فير أسيس كنرا سود فير وسدير رها سود فيديو أستاذ تكنا لو كان حيو تكنا أستاذ ناصر حمزة فادا بودا رسني كاودان دان نكيف الدوان سانجران جتشو أحمي إيسا جرتا أسو غارما كي هندي رقابهو mee maalumaa murtiin hamma kana gahu ijoolleen teegalanii mana ati hin jirretti si gaafataa jiru abbaan kennameeti ahmee eessa jirta mul'adhu hadaraa ilmaan jaalattutti maaf jabaatte garaa firaa fi aaliin kan kee barbaade si dhabe nuuf himi kaalakkii waan afaan si qabe hiriyoota kan kee kan qalbii cabsite Ustaaz Naazir Hamzaa fa'aa akkamiin obsite innuu obsa dhabee waa'ee kee dubbataa hawaasni keessiif mar'imaan gubataa maaliif manaa baatee maaliif fageeffattee haadhaa fi abbaa kan kee eenyumatti gattee garaan dhalaan obsuu hin danda'u sarmee si malee maal qabdi maaf boochifta harmee namni siin beeyneyyuu siif jecha ciinca'a garaan haadhaaf abbaa yoona akkam ta'a amma galta jennee osoo yaannu teennee hafuura kee dhageenye kunoo torbaan geenne jiruu tee qananii kaleessaa yaadadhu as jiranuun jedhi hafuura nuuf laadhu garaacha gubatee ijji mimmaan roobsu jiranuun jedhi ahmee ummanni sin obsu jiranuun jedhi ahmee ummanni sin obsu Rabbiin isa haa galchu hundi keessan bakka jirtanitti du'aa godhaa fi du'aa keessaniin bira dhaabaa. Takka tabaqaana balleessite YouTube isiirra suuraa kee eeksi gootee gadi lakkiste takka jira. Miskiina wallaahi anillee YouTuberii dhabiibtiin hin beeka garuu suuraa koo kaasee ergasiin jedhe kaasuu qabda. Tokko mootiyyuu obboleessa kenna abbaa kenna qaalii hayyuu beeka Ameerikaa keessayyuu Minisoota Oromiyaa xiqqoo bahee achumaan dhabame waa'ee isaa oduu haaraa harkaa qaba. Ustaazonni kennaa fi hayyoonni kennaa har'an sa'aatii muraasa dura waan haaraa kan lakkisan qabanii jechuudha. Sadaffaa obboleessa kenna makkatti osoo maashina pilaastikaa hojjetu isaa maashina qulqulleessu namichi Suudaaniin jinnii jechuudha shayxaanatti ta'ee alaa dhufee itti banee luka isaa irraa mure. Waa'ee isaallee edda qarqaarsisaatu ture achirra dhaabbadhee waan haasa'uun qaba waan waliin dubbannu qabna yoo namni qarqaaruu dandeessanillee akkaawuntii isiniif hin kenna inshaallah hin tafakkurare ni'maa rabbii kanallee hin tafakkurraa jechuudha. Tokkoffaa isaa isinii jalqaba namni guddaan namni hayyuun kuni abbaa ijoollee afuriiti maatiin isaa biyyarraa dhufaa jiranii inni immoo jidduma sana dhaammatee dhageetta waa'ee isaa miidiyaa kanarratti dhaammatee mallaqa kiisaa qabu lafa kaahee mana obboleettiin haadha manaa isaa dhaqee mana obboleettii haadha manaa isaa dhaqee mallaqa kiisaa qabu lafa kaahee mana isaatti deebi'ee maal godhe jettan chawu ani deemaa jira mallaqa kiyyaa wanta hayya guutuu maatii kootti naaf as rakkabe haadha manaa kootti jedhee bahee dhabame taateen isaa sun haarayaa miti jedhan isaaf haarayaa malee Ameerikaa keessatti namoonni hedduun badanii ji'ootaaf ji'a lamaaf akkanuma riphanii deebi'an jedhan alhamdulillah tana dhageenyaan an tasfaa wayiitu natti horame wallaahi tasfaa wayiitu natti horame namni sun dhugaa dubbachuun na cinqee hin beeku akkanuma na keessa deeme maal taanan namnummaan guddaan kun jedhe bakka rakkin han qabu jedhan namni silaa jiruu duniyaan guuttu garuu immoo nama rakkatallee dhiphina addaa rakkin addaa qabullee miti jedhan maatiin isaa dhufaa jiran maatii isaa simachuu didee jinni ma fudhate obboleettii takka wallaahi yaadadhaasaa isii kaleessa wayinga dudumaaf jinaasofnu jinni fudhatu dhooltuu naan jette amma yoo jarri sheekkotiin teenne jettu yoo ummanni hayyoonni kenna yoo jedhan manguddooliin teenne ka jettu jinni mati fudhatee namoota hedduu akkanatti jinniin karaa balleessitee faa manaa baatanii faa uguritti awwaaltee faa akkasitti gaaf tokko nuu galaa jedhanii waan akkasii dabarsan jechuu wanni kun haarawaa mitii jedhan kaameraan immoo ka isa duuba ergan kaameraan isa duuba takattalanii yookaan to'annoo ittiin godhanii ittiin laalaniini kalaas karaa baharatti qajeelee dhaabbate jedhan subhaanallah xiqqoo mul'isee jedhan jechuudha dhaggeeffannoo dhagahaa jirutti miidiyaa irratti illee ni dhageettanii innaa bahara san keessa dhiqe jennaan hin jennu inshaallah ingalaaf ilmaan isaati biiznillaahi ta'ala rabbiin isaa galchu meebii immoo isaan maal jedhanii
isteeta jijjiiree fa'a bakka biraa jiraachuu danda'a isteeta biraa keessa Ameerikuma ta'ee jechuudha. Isinii galee akkas ta'uu danda'a meebii taaksii minaaminaan amma walumaa galatti furmaanni maali wanti gammachiisan yoo kan jettan taatan wanti gammachiisan seera hunda ka guuttate iyyaafannoo biyya Ameerikaa san keessa soqiinsa seera guuttateen soqamuudha. Maa akka duraanii faamilii bichaan namoota beekaniin poolisoota xixiqqaan no hatta hamma galaana keessaa fi isteeta guutuu fi taaksiin ittiin deeme yookaan waan hundi guutuu kaameraa guutuudhaan soqamuudha jedhan. Maashaallah nama qabaachuullee nama gammachiisa nama qabu nama hayyuu nama guddaa akka namichi ta'e kanarraa nu badheen wallaahi inni akkasitti itti deemamaa jira. Kanaaf ulaagaan guutuun xumurame soqamuuf taa'aa rabbiin haa mul'isu du'aahii godhaafi tanuman qaba. Viidiyoo ustaazota kennaa yookaan hayyoota kennaa ustaaz Naasir Hamsaa fa'aadha. Booda irra isinii kaa'uu danda'an dhaggeeffatta waan isaan jedhan jechuudha. Ahmee eessa jirtaa osoo gaarummaa kee hundi ragaa bahuu mee maalumaa murtiin hamma kana gahuu ijoolleen tee galanii mana ati hin jirretti si gaafataa jiru abbaan kennameeti. Ahmee eessa jirtaa mul'adhu hadaraa ilmaan jaalattutti maaf jabaatte garaa firaa fi aaliin kan kee barbaade si dhabee nuuf himi kaalakkii waan afaan si qabe hiriyoota kan kee kan qalbii cabsite ustaaz Naasir Hamzaa fa'aa akkamiin obsite innuu obsa dhabee waa'ee kee dubbataa hawaasni kee si'iif mar'imaan gubataa maaliif manaa baatee maaliif fageeffattee haadhaa fi abbaa kan kee eenyumatti gattee garaan dhalaan obsuu hin danda'u sarmee si malee maal qabdi maaf boochifta harmee namni si hin beeyneyyuu siif jecha ciinca'aa garaan haadhaaf abbaa yoona akkam ta'aa amma galta jennee osoo yaannu teennee hafuura kee dhageenye kunoo torbaan geenne jiruu tee qananii kaleessaa yaadadhu as jiranuun jedhi hafuura nuuf laadhu garaacha gubatee ijji mimmaan roobsu jiranuun jedhi ahmee ummanni sin obsu jiranuun jedhi ahmee ummanni sin obsu. Rabbiin isa haa galchu hundi keessan bakka jirtanitti du'aahii godhaa fi du'aahii keessaniin bira dhaabbadhaa. Itti aansuudhaan jechuudha obboleessi keenya kun Kaalid Awwal akkuma nama kamii harmee kan koo Ramadaan irratti birrii hin erginee fi waa hojii hin qabneef amma garuu ayyaana kanarratti birrii 20 ergaaf jechuun ofitti qabee ka'ee hojii seene hojii maashinaa kana odumaa hojjetu osoo qulqulleessu Suudaaniin dhufee luka isaati irratti bane lukti isaa lamaan bakkatti irraa citte jechuun subhaanallah inni gaggabee halkan san ofiin beekne ture gasuudhaaf karatti hin bahanii baasan fe'anii jechuun gubbarra xiyyaara deema jedhe mucaan kun baasan fe'anii guyyaa lama akkasitti ukkaamsanii gatuu barbaadanii jechuudha. Indoo jechuudha ka isa mure kun baaburaa miti konkolaataa irra ba'e jechuudha. Hunda mala baasaa irratti ka turan rabbiin lubbuu isaa baasee isaa gaggabellee fayyisee madaa ho'aa saniin kasilaa hakimii barbaachisu hakimii osoo argan gaggabee of keessaa ba'ee namni sun lubbuu rabbii itti kaahee gartee lubbuu rabbii tan namni ufudhee keessaa of keessaa baasu tan rabbiin haginni qaalessa gartanii hagisin qaalii taate warabbal kaaba dhuguma lubbuu rabbiitu qaalii taana rabbiin luka lamaa muluu hagirraa cittu gaggabee hunda of dhabee hakima odoon argatin waan injiraa miti waan tokko waan isa tasgabbeessu madaa isaa kana odoon argatin mattaagashaa tokko malee gaggabee guyyaa meeqoolee mucaan kun hakima argate isin ajaa'ibsiisu garuu lubbuun isaa baatee hin baane jechuudha. Lubbuun gaafa rabbi baase malee hin baatu azala wanni hundu ka jedhaniif kan azalli gaafa garaa haadha keenyatti nu galmaa irraa ala tasa nutti dhufu tasa makiina sirra jatellee hin duutati garuu darbaadha isinii galee inna amma isa saniif qarqaarsi godhamee jiralleedha ammallee mucaan liivillee ni seenaa namoonni qarqaarullee barbaadan karaa yuutuub qaba miidhagdii maqaa na balleessu tanaatillee namoonni hedduu koomentiidhaan gaafachaa turtanii ni qarqaarra maaloo ammuma daddafa akkaawuntii isii jechaa turtan jechuudha. Akkaawuntii isaa jechaa turtan akkaawuntii harma isaa hin baaneef natti fakkaatee biyya keenya rakkoo jiraan beektan dafee nama hin bahu akkaawuntii isaan inni amanee fidatee eda namoonni irratti itti qarqaaraa turee fi kan aslii faanti poosti godhan kan abdii geetaachoo faa poosti godhan akkaawuntii hundi isaanii poosti godhan kan inni illee kana jedhe karaa tiktookatis erga jechuudha.
ani isiniifin maxxansaa as bira isiniifin kaayaa yookaan gara xumura viidiyoo kiyyaa akkaawunticha isiniifin kaayaa akkaawuntii sanirratti waan qabdan godhaafi akkasuma wallaahi namni kun nama injiraa miti hamilee isaa cabe kan ijaaruun warra qabu irraa himti nama hamilee cabe jira kaleessa akkasi bashaasha san ta'e osoo taphatu osoo hojjetu hamilee hedduu osoo qabu hojii dhabulleen argadha jedhee abdii godhu har'a garuu hojiin dhabee hojiin jiraatee akka hojjechuu hin dandeenye ta'ee jechuun biyya ormaa keessatti biyya keenyatti garuu hojii hunda hojjechuu hin danda'a wanni takka guutuu dhamma kun biyya keenyatti sammuun guutuu taanaan miila naafa taate fi miti ግን biyya ormaati irratti hin danda'u jechuudha hamileen isaa dhahamee jira hamilee dhahame kanallee ijaaruuf nutu isaaf jira jechuudha nutu isa qarqaaru qaba kanaaf iyyuu qarqaaran isleen jedha micattiin immoo kalees alliibii seenee isaaf sagalee ta'e akkamiin sagalee ta'e beeytanii micattii tokko jira uddagaa filluutti isaa irraa citte hin boonti lakkaa isiin bishaan ofinna hixee boonti ani hin beeku namoonni hedduun obsi jechaanii turan niitii isi seene hundi kenna yookaan jaalallee isa seene niitii isaa yookaan jaalallee isa seene wajjin bu'aa ture micattii san footoo micattii sanii isa screenshot godhee footoo isaa wajjin background kaahee odumaalee fi an taa'ee haasahee obboleettii yoo dhuguma haadha manaa isaa taatee yoo dhuguma jaalallee isaa taatee ta durii caalaa jaaladhu ta durii caalaa kabaji ta durii caalaa hamilee ta'ee fi hamilee isaa cabdasitu ijaaruu danda'a jedhee ani irra dubbannaan mucaa kanatti liivii keessa sheer godhanii mucalleen dhufee jechuudha kaalid dhufee jennaan natti ergatee ol galchee hin gaafadhe kaalidiin heeyyamamaa yoo taate micattiin tun maal keetti nu himii jennaan isimaan beeku jedhe fooloo iyyuu walirraa hin qabnu isiyyuu hin beeku ammallee mootu haadha manaa yookaan nikaaf yookaan immoo jaalallee miti inuma bakka inuma hin beeku jedhe kanas hin kaadee jechuun dhugumatti illee hin beeku micattiin lakkaa imimmaanii miti bishaan ofinna hixee fooloo ittiin sabaasabatti viidiyoo tokkochi isiin isarra boottee hojjettu laayikii 20 qaba guyyaa takka keessatti laayikii 15 laaluu dandeettan yoo san micattillee dhufte liivii jala jechuun liivii jala dhuftee jennaan galchi naan jedhan hin galche jidduu isaas waajjira narraa qabuu diddee micattiin sun jechuun boodarra garuu liiviidhaa bahee yoo tiktook isii keessa seenu viidiyoolee san guutuu kaaftee jirti kan namni itti naqeessan mucaan kaade kan beeku jedhee mitire kaaftee jirti jechuudha amma yeroo san liivii kii kana jala intalli takka yuutuubii qabdi liivii kii kana jala teetti na dhaggeeffatti edaa waraabbachuun badii miti mucaa waraabbatte mucaan anaa miti ka jedhe san waraabbatte gin fiddee footoo kiyya kana akkana eeksii guddaa kana fuularra keettetti gubbarra maal jettee barreessiti micattiin jaarsa kiyya jettee boottee sobdee birrii walitti qabatti jettee maqaa kiyya narratti barreessitee feesbuuk yuutuubii isitti irra lakkiste namoonni na beekan kun koomentii majalatti lakki bar isii miti isiin sagalee taate fi jedhan kun immoo bartu nu majaa'ibii jedhanii rifatan jechuu anuu jala dhaqee naa kaas suuraa kiyyaa an sagalee ta'eef malee micattiin ta biraati jedheen ture naan kaas obboleetti yoo na dhaqe suuraa kiyya kaasi kunoo suuraan kiyya isa kanaa jechuudha eeksi irra heetti kanaa kaasi ani sagalee mucaa ta'e malee ta birrii sassaabdeetetti kijibdu tanaa miti nama biraa bakka san godhadhu hin beekne kijiba taambilaalii yuutuubbaa walumaan beekne waan ta'eef kana garuu anaa jiraa jirtu maqaan hin balleessin baarakallaa fiiki ani maqa balleessii kana namarrattillee ofirrattillee hin fedhu waan ta'eef jechuudha